Takka jetteeti emadii. Ishii oggaalama nyaatamte mucaan. Maala ishii immoo oggaalama nyaatamte aartee kanatti galte mucaan dhattee baangaalii jaallachuun si dhugaa. Oggaalama nyaatamuun si dhugaa. Gubatteeti dhiira keenyatti dubartiin qalbii tokkitti qabdi nama gorsuun qabdu bira. Dhiirri kan biraa baga si nyaate jedhaan malee ayyee obboleettii koo abshir. Abshir. My sister jechuun beeku mahayyimii gati ta'e hin baranne tun baratiin biyyaa baay'ee gati ta'e. Ishii gaa maala gootu qalbii tokkitti qabdi dubartiin in aarte yeroo aarte of ajjeektiin dubartiin. Dubartiin yeroo aarte wama kanaa of ajjeessan dubartiin. Du'uu si dhaga'uu dhabdanii silaattiin yuutuubii shaqqalattu. Tiktookiin ittiin guddifattu. Duuteetti si dhaga'uu dhabdanii. Duuteetti dhaga'uu barbaaddanii toof ajjeeftee mucaa'uun obboleettii koo baanga yaa shamarran biyya alaa keessaa dhiirri keenya yeroo ammaatti bineensa baangaaluma nu jabeessa. Labsii akkanas irratti labsaa jechuudha yoo isin diddan dhageessanii maalni dhiirri tokko kan maal maqaan isaa biyya qaalittii biyya eessa dhiirri taa'ee dubartii wayii qabatee qalloo wayii qabatee dhiirri keenya wayii mucaan gurraacha. Ganamas galgalas yeroo naqee ilaalu narraaba maal maqaan isaa bo'o. Maal gurbaani dhiirri tokko asii Filippini maal dhiiricha duulameera dhiironni sinoo dhiira maaf ittiin duulin innis Filippini fudhatee as ba'eeti laayivii tiktookii irra taa'ee dhattanii jabaadhu goota keenya jedhaa turtanii galama sin arraaba galgala sin arraaba maddii si arraaba ija si arraaba bakka hunda arraaba maal hedduu isaatti maan duulin maaliif waa'een dubartii sitti jabaate maali badiinsi chuchuu maali badiinsi yoommoo balleessite baangaaliin duddubarraan gaditti ba'uun fireendii sii gaditti ba'uun wanjala ta'e ishii nama amata lama maallaqa sii irraa nyaatee ilma Oromoo maallaqa sii oggaa lama irraa nyaatee sin fuudha jedhee mucaa bareedduu yoo teesse lafti siin teesse inifsa dhugaan sinitti amiti dukkana keessa manni inifa bareedina siitiin kan ka'e dhiiricha maallaqa irraa fuudhaa fi maallaqa dhabde dhiira jaallatu sana dhabde amata lama itti laffaate inni maallaqa walitti qabatee deengadda Dubaayin keessatti sargii qopheeffatee marzii nyaadhaa warri sargii sana irratti hirmaattan sargii foon isin nyaachiseeti dubartii ka barbaade fuudhe eessa galture mucaan kun. Kanas bakka dhiirri biyya keenya nama barbaachisu ta'e bangaali jaallatti. Isin dhiironni Dubaayii keessaa parsantii 90 afaan qabnaa udduu malee afaan hin qabdan nuti. Anas sirriin jaala Kaayiroo keessa taa'e nan dhufa Dubaayin yoo rabbi jedhee wallaahi dhiyeenyatti. Afaan qabnettanii kottomee Profeesar. Afaan qabnettanii dubartii xiqqeessuu barbaaddu sanuummoo dubartii biyya Arabaa guutuu jettanii moo isin maallaqa irraa nyaataa turtanii parsantii 90 keessan. Afaan qabnettanii dubartoota biyya Arabaa guutuu arrabsuu barbaaddu saa. Isii qofatu arrabsanii nan gubu. Isii qofatu arrabsanii haa ta'u ajjeesanu ajjeesuu barbaadanii of ajjeesuu si barbaadanii ajjeesanu ajjeesanii waan barbaadanii irratti hojjetanu viidiyoo. Maaliif dubartoota biyya Arabaa guutuu walitti cafaallaqxan kontiraata teessee oggaa lama kan aduun argine jirti. Dubaayii mayyuu arrabsuu dandeessanu sababiin tala kanaati. Inni filannoon si dhugaadhaa sirriidhaa sirrii miti ani murteessuufi. Filannoon isin dhiira Oromoo irraa maallaqa oggaa lama nyaatamtee dhattee baangaalii filatte sun sirriidhaa sirrii miti isii dhaabannii isaan. Isinii galee itti simeera. Maallaqa si oggaa lama harkaa fuudhaa yookiin immoo dhiira isii sana deebisaa fi mucaan jiraachuu hin dandeessu of ajjeesuuf deemti amma maal gootush. Fakkeenyaaf Profeesar welcome baga nagaan dhufte maal jetta waa'ee intala kanaatiif jecha shamarran Dubaayii fi shamarran biyya Arabaa raffamu irratti maal jetta yaada akka dhiiraatti meme. Atiada Malik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mi akkana ma atiada ke mbeekwani situ beeka yaada ke maal jetta dubartii walitti qabanii biyya Arabaa arrabsuunii fi dubartii Dubaay jedhanii arrabsuun ni ta'a akka ilma dhiiraa obboleettiif haadha qabu tokko. Ayyemu